Nyata lo gede. Mana mati nih? Tik bro. Mana pakai Dewi? Ya burung putih kok dia deh. Ya burung putih kok dia deh. Ya burung putih kok dia deh. Waribun. Sare bicara apa kamu fatani dia mana mo? Malhati jadi sare no. Dia tani mata hiti ayu tu. Wabera. Jantu. Yari kuni jala kuya ada malah jadi kamana. Nama sematu warga oleh tu bukti ada. Ani kan aja. Yung meron na kinita. Yero. Kuna sudah ada sudah gila. Kana si dere kuni mal na boda na. Mali ni kun. Mari je tere. Yaro na kinu ki bala. Mega kate tu tere tu sitikan ne. Ani kanan jadu. Qaama kee malee silaa qalbiin kee sin jiru. Akka mana kee jibbituuf maal situ hojjechiisanii? Wayyo. Shakkeen ture taaksii keessatti ni jalaa fudhachuu didanii. Maal si jalaa fudhatan? Bilbila koo. Inni harkatti baattu kan namaati reessi jalaa fudhatanii yoo. Kanaafaa kunoo kanan jedhee yoo eessaa jirtaa hin jirtu foon keessas jira malee qalbiitiin hin jirtu. Balee maatti hojjechiisan nama kanatti. Anu manas keessaallee anu. Ani kana isa hin jiru. Maal jedhu? Garuu ani haadha manaa kee dhoobuun beektu. Otoo haadha manaa koo baattee immoo gadi sin baasuure? Bara haadha manaa kee ta'uu hojjetti dagate. Sirumaayyuu jechuudha. Yeroo naaf kennuu naaf. Ani haadha manaa kee ta'uu dagachuu keerraan kan ka'e ati manaa kee qomeedha. Ati manaa kee bilbilu. Ati manaa kee tiivi. Mana waliin haadha manaa qabda. Isaan kun sana naanaaf maal bakka ta'an beektaa? Isaan sila isheen namni ishee caccabsu. Sila isheen asiin fuudhee. Fayyaan qabdu. Isaan masaani ta'u. Gufuu namaa ta'an. Waduun. Jirgu miti ree. Taa'uun akkam gurba jirta nogaadha akkam maal fayyaa kana isaa argattan. Wayi maali nama biraan kaatan akkam eessa argattanii muumichaa asan ta'a. Eessa argattanii mijaaree ta'a nan ta'an rakkoon qabu rakkoon qabu ni ta'a. Maali ammoo mana hojii gahee deebi'ee dhufuutti kan argattanii. Gudeen koo kana naan teessu taanaan amma hidhaane tanaan mana hari'a. Gurba nyaata nama hojii wal lolema maal ta'e boggogee ta'u nyaata amma. Ufaa hojii mootummaa hojii ta'u mijaan kun. Mijaane maal nyaateetti jireenya qaala'e kanarratti kun hangaraan isaa mana ga'e guyyaa tokkotti. Gurba ani waan ana raqee ittiin dhugu waan ana farsoo ittiin dhugu dhabe jireenyi qaala'e gatiin araqee samii ba'e. Gatiin farsoo samii bee gatiin isaan ittiin riqicha yaabbatanii ba'an kana osoo hin arge riqichichaan jala qottoodhaan ciree ishii fideetanaan lafatti wajjin ciimnee dhumna torre. Nama jala kun nama jala hanqee uumaa boqqoggee kadhaa kana nama jala ololta moo amma achi taa'ee mana tokko baay'ee. Waan asirra jiru.
Egaa jira haala kana yiituu irraa midhaan kanatu yaada na jalaa fudhate si wajjin haasa'u kan ture waa'ee qaala'insaa fi ani isin dura walitti hiitan. Uummanni waan nyaatu dhabe maal nyaata jedhee ani waanan dhugu waanan dhabeef amma haadha manaa koo dhuguufan. Nimachaa akkanatti haadha manaa isaa yaadata jira malee kan koo yaaraa isaa kun hundumtuu waanuma isa dhibe dubbata jedhime waanuma isa dhibe dubbatas. Maal sanannem dhedheessa gannaalee baaroo fi awwaash osoo dhiiraa fi araqee ta'anii sila cinaasaa siree koo buufadhee haadha manaa koo wajjin dhugee waanuma kamiifuu guntutaa fi qaala'insi jireenyaa biyya keenya irraa hin kufu isinillee kufaatii koo eegduu nu beektan ofumaa qoftu hin kufu siin jedha. Yeeraasa kana sii miti dhugaatii ati dhugdeessuudha asumaa kun si ta'uu danda'u. Dhugaatii ufanii immoo faana na dhahanii na duuba dhufanii jiru beekta meerri eessa argaa barageen meerri idoon eessa meerri moo caaltuu idaanaa agibdi yeroo bira doko yeroo bira Yaro bera entah umah dena gitu. Yaro bera. Aku pernah jadi mote, bicara karena si mote tu bera. Yaro bera. tasgabbaay. Yaro bera. Amma maal sitti fakkaate raasaa? Mana si fakkaate yaro bera. Mirga dubbachuuf itti fayyadamteeti malee nama ishee miti beektaa akkasitti nu batiinati. Yaro bera ati sengaja. Mana yaro bera mu mana demokrasi nu fena mana nande mai bari itu. Yaro bera. Kami kanan di buah. Yaro bera. Dia biar yaro bera. Warra dukkaana. Jirra. Maal siniif laan? Keessa seentee ashaboo naaf kennu dandeessa? Ashaboo. Dukkaanni kunillee an kiyyaa miti garuu odoon sumaaf jecha seenee malee. Erga kan keentaalee mul'ata hattuu ta'uu qabda moo maal hojii dukkaana kanaa seentee? Mul'ata hattuu ta'ullee hin qabu garuu an akka kee bareedduu kanaaf odoon keessa seenee too laadhe baay'ee natti tola. Akkas taanaan qilin qoomuu qaalitti si wayyaa. Naannoodhuma kana jiraattaa? Isteetii hawaa qabatu na oolchiidha. Isteetiin immoo naannoo kamirii? Maal jettee? Asii waa dubbachaa jira. Ani jedhu bareedduu akka keetii kana naannoo kana ta'ee si wallaaluu kootti baay'een gadda garuu baay'eedhuma tokko immoo bareeda. Hara galatan barbaachisoo kuni galata maal barbaachisaa? Miidhaginni fi ajaa'ibadha bara. Galatoominaa kana bareedee yaadeen. Maadha kun baay'ee bareeda bara kun wantoonni ati godhatteertu. Baakee kana si qarqara kaa xiqqoo ishee hagaatti deemtullee si faana siqee. Garuu yeroo keessa. Bara yeroo siif jecha bareedduu miidhagduu akka keetii immoo dhiirri bara kana yeroo namaatti hin beekamu jechuun natti hin fakkaatu. Maal dhiirri hundi tokkichumaayi? Akkuma waan tokkotti akkamitti ilaaltu isinii? Dhiirri tokkichuma maa garaagarummaan jira? Osuma jennu maqaan keenyu ture. Maqaan maal siif godha garuu? Natti rakkina hin qabuuti yoo wal barre gaariidhuma taati kanuma caaltu. Caaltuu jedhama. Caaltuu? Maqaa ajaa'ibaa qabda immoo caaltuu akkuma bifa keetii baay'ee bareeda maqaan kee. Yeroo adda baay'ee na jajuu kan akka keetii kana jajuu miti odoo sa'aatii 24 guutuu walitti aansanii jajanii baay'ee namatti tola bara. Kan kee eenyudha? Kan kiyya BH'dha. BH maal jechuudha BH jechuudha? BH jechaan maqaa wantoota baay'eedhaaf itti fayyadamudha. BH jetta bakka akkasumatti BH jette wayi badoo jechuu dandeessa. Maqaa badoo jedhudha BH jette? BH yoo jette na argachuu dandeessa. Ofiin hin boontu jechuudha. Kan akka kee miidhagduu kana doon argadhe jechuudhaan sa'aatii 24 guutuun yeroo laadhaaf. Ammee haasofee waan hundumaa hin jirtu. Osuma jennu akkaawuntii FB qabdaa? Akkaawuntii kana waash qabaa. Kan akkasii miti akkaawuntiin gosa lamatu jira. Kan maallaqa irraa ol kaawwannuu fi kan yaada irra kaawwannutu jira. Isa kana adda baastee beektooti? Kan yaada irra kaawwannu jira. Isa kana dhiisi bakka
Bakka mee lakkoofsa bilbila keetii natti himuu dandeessaa? Anoo si rakkisuu natti yeroo ati jette dubaasii bilbilaa noo? Eshi dubaa sagal 25 jawaa dhugamuun badii baay'ee bareeda. Eshi bakka yes bilbilli ishee akkuma bifa ishee miidhaga. Ajaa'iba ajaa'iba. Jaatu maaltaate bara yoo qarshii kusanii malee yaada kusanii miti kan soorama. Garuu maal taateetu maaliif yaada kustas akkana malee jaalalli qabeessi godhamu. Jaalalli si qabee jette maal jaalalli na qaban tala kusuma na qabeeyyuu kun du'uuf adeema kun fudhee na fannisuuf adeema nuti na qabeeyyu. Ishoo baga siin jenne hubadhu ilaaliitti seenaan diddee qarshii saanaatitti seente miti akkatti seentetti keessa isaa beekama. Tole atamma sagalee isaatiin kan na ceephaatu ishii yoo mana duwwaatitti seene kiisii isaa duwwaa isa nyaaddamu maaliin nyaaddamu kan galee isaatiin kanati irra deebitee waan biraanaan jettu isa dhiisiiti amma waan irra kaddee dhufe labbaa manaan koo yeroo naan kennu siin jedha yeroo naan kennu bakka qomummaan hamma marii na liqimsuuf deemaa jira wanta hin godhu wallaale silaatii malan dhabdu deemuun si bira dhufe deemana naan ilmi. Maarree kun salphaadha kanas dhibeere feesbuukiin banattu feesbuukiitti ni fogaata uummanni yeroo siin laanne ati siqtuu yeroo awwatteetu feesbuukii faanaan softa. Feesbuukiin maal nu fayyada? Cuu faayidaa maali? Isa faana mukuu na baasa feesbuukiin maal nu feesbuukiin mukuu si baasaa chumaalee nama faanaa softuun argatta akka bitooti nama chirraa nama faanaa soo dhagaa usaaf faanaa softa ture. Bareedaa ta'uu hin didu. Silaa maalan beekan kana feesbuukichas hin beeku fidee mana amanta malee fidee na amanta taasistaa itti fayyadamsaas. Osuma jennu akkaawuntii FB qabdaa? Mucaa wayii dheengadda kana feesbuukii irraa wal arginaa naan jedhe. Maaloo naabani mee naabani. Kan akkamitti banamame kanaan hin banamne atti mee of kaasii appideet of godhii kanaaf sitti uffatame abbaan manaa kee kanaan hin banamu feesbuuk. Maaliif hin banaree anuu kanumaan qabamu? Biloota sinaatti foon ta'an bitadhu isaan banamasa guddaa sana beektu ati isaan banamu. Ani bar kanaan banamu see. Kanaan hin banamu lakkii kana isa guddaa sanaatti banamu. Tole bakka amma dhaqee fidadda. Eenyuun bitadhee dhufa jedhishii siddisiimu silaa malan dhabdoti. Araada na qabsiise. Guutti bee fidansa. Ijoollee har'a bakka hojiittis buna dhugne mee buna nu danfisime sirrii jiru biyya laa qabuun hin jiru chaalaadha bakka koo dhuunfatte mucayyoo yaa rabbi nama caaltu Naamte? ammalaa caaltu bira mana kana jiraare dhufuu koo dagatte bilbila tokko kana hoo isaa biddee Kanatti qaba. Teekkatti biizii ta'aa turte lakkee. Maaloo dhugaa qabdi. Maalatti dhiiste garuu maalan barsiisne beekudha. amma nyaanni jiru ani beela'ee dhufe. Jira asirrattuu almee kana sii buusu edaa daawunlood sii godhu daawunlood jedhama. Siifillee haaraa ta'ee yaadu daawunlood sii godhu. maa qoostaa sirriitti qoosaan tabaraan minaan beela'ee siin jedhamti naan kennitu. Ambar qoosaan jiru har'a midhaan guutuu jiru. Garaa kee duwwaa duwwaa miila kee baddu.
Cuma si gochuun danda'u biizii ta'ee jira. Akkam si gochaa jira? Akkanuma sin na barsiisee qaba. Si jalatti hin balle guddisa keetti. Hello? Oh, eenyudha? Eeyyee qophaa'eera manaa beera bilbilatu haaraa natti ta'eefanii dhufaan jira. Lakki beera manaa baajaajii qabachuufanii nan dhufaan man dhufa. Tole tole tole. Hello? Iddoo naan jette geera seenuu? Eeyyeen eeyyeen. Tole tole tole. Hello? Iddoo kam jira seeneera barkeessa. Tole. Maal hojjetasi? Jechuun maal hojjetasi? Mana si wal beela lamni turre bar. Ani si faana moo? Ani usuma si faana beellama qabu. Gandadhii si maal taate si faana beellama qabu. Maal taatee ati? Tasgabbaa'ii. Ani bar si faana beellama qabu. Maal hojjetasi ati maal fudhasi? Kottu tasgabbaa'ii rakkoo. Tasgabbaa'ii maaf akkana taataa? Tasgabbaa'ii. Ani bar beellama si bira ni kana beellama biraan qaba. Ati duman deemutti maa gufuu natti ta'a maana jeeqxaa? Si jeeqaan jiru bar. Ila amma kan si hubachiisuuf jalqabarraa ka'uun na barbaachisa. Jeequmsi kana caalu jira. Jeequmsi ani bar beellama biraan qaba. Jireenya kootti yoo hunda gufuu manatti gufuu alatti gufuu. Maaliif godhanisi? Ammani bakka waanuma jedhu iyyuu hin qabu. Ila rakkoo uumame kana yoo ani fatoo wajjin dubbanne malee furamuu hin danda'u bar hin dhageessu kun. Ani bar karaa gabaabaa si faana beellama qabu. Ana faana beellama iyyuu dhabi rakkoon qabu. Isa miti amma. Maal hojjetta rees? Ela dhaggeeffadhu. Ela wanna tuubachuu As qabu. dhufuu koo maatti bartee as dhufuu. Dhaggeeffadhu kaa sittani masa hunda isaa tartiiba isaa jalqabaa qabee yoo sitti malee amma sii galuu hin danda'u beektaa. Amma na dhaggeeffadhu tasgabbaa'ii. Yeroo kaanoo yeroo naaf hin kennitu haadha akkamitti yeroo argatu? Amma yoo wal dhaggeeffanne malee bar yoo wal dhagaan malee furmaanni hin jiru. Amma caaltu. Amma sinu badda beektaa nama isa dhugaa dubbachuuf otoon si ta'ee bakka kee bu'ee jechuudha. Mana sana keessa jiraadhee hammam akka ulfaatu amma naa galeera. Jalqaba gaafani hojiidhaa dhufee buna naan danfistoo jennaan feesbuukii irra daawunlood siif godhette akka ati feesbuukii fayyadamaa jirtu naa gala. Kana booda feesbuukii maqaa biraatiin banee aaddi si godhe. Aaddi erga si godhee booddee wajjiniin haasa'uu qabna. Erga wajjiniin haasa'uu booda ati badhaasaadhaa moo hinaan jettee kana booda haasaa jalqabne. Haasaa jalqabne haasaa sana keessa rakkoo koo hunda isaa baastee natti hima. Abbaa manaan koo rakkoo akkanaa qaba. Yeroo naaf hin kennu yoo galee televezyiinii bilbila kompiitara waan manni tuttuqee dhiisuyyuu hin beekamu. Kanaafiyyuu ani isa wajjin jiraachuu nuuf fe'e kophummaan na nyaachuuf deema itti gaafate natti himtu. Isa booddee rakkoon koo dogoggorri koo hundi isaa natti mul'ata. Falli ani qabu nama sana ta'ee si beellamee dogoggora koo kana hunda amanee dhiifama si gaafadhee abbaa manaa isa haaraa isa yeroo siif kennu ta'ee itti fufu. Ta'uusaa erga murteesse booda murtoon guyyaa sana murteesse irraa ka'een har'a as ga'ee jechaadha dhimma. Jechuun waan itti jechaa jirtu kana amanuu natti ulfaachaa jira. Atumti dhugaa abbaa manaa gaarii naaf taate. Ani bar dhugaa dubbachuudhaaf ani bar baay'ee si
yeroo naaf hin kennitu amma namaa ta'u waan naa ta'u diddee kanaan ala laale malee hin jaalladhe. Kanaafuu beekta sirriitti ati abbaa manaa gaarii naa taana kan biraa maal barbaade akka yeroo naaf kennitu akka abbaa manaa gaarii naaf taatu barbaade. Garuu ani waan taate jechaa jirtu kana tasuma amanuu natti amma waan nati hubachuu qabdu wanni ta'e kun hundi isaa sababa dogoggora kootiin akka ta'e naa galeera. Kanammoo jechaadha yeroo wajjin haasofnu hunduma dogoggora koo akkati sirriitti fabaastee natti himtu gaaffii baay'ee abbaa manaan kee maal si godhaa maaltu dogoggora amalli isaa akkam hunda isaa gaafadhee dogoggora koo hunda isaa tarreeffadhee adda baasee hundeerraa furuudhaafan dhufe. Kana booda dogoggora sana lammaffaan irratti hin argituun siin jechaa jira manna kanaan booda. Bar dhagaan bishaan itti yoo naqanii fudhataa gadi akkana barati. Namni akkana akkamitti garaadhaa fi abbaa manaa gaarii naa ta'a jechuun kanaaf amanuu natti ulfaata. Maal waanuma kanaan booda argitu miti yoo ila kana boodaan amala koo kanaan duraa sana yoo ta'uu baate jira hin feetu taanaan televizyiinii sunillee mana sanaa ba'a. Bilbilli gosa hafu. Ati kompiitara TV dhiiste. Kompiitarumti sunillee hafu. Ati dhiiste. Mana koonaa wayyaa. Mana koonaa wayyaa. Sawaan walumaa ila amma si sobee otuun si sobuu baadhee mo'atu naannoo iddoo kana nuti beekta. Kanaafuu isa si sobees balleessaa gosa kanaan dura hundumaas naa dhiiftee akka guyyaa jalqaba gaa'ila dhaabbanne sanaatti jechuudha. Kunoo har'a si fuuldura jilbeeffadhee bifa haaraadhaan. Qubeelaa haaraa, gaa'ila haaraa, abbaa manaa haaraa.